Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo irraa kana keessatti aappii ajaa'ibaa, aappii yoo bilbilli keessan rakkoo tokko isin jalaa godhate isiniif himu yookiin isin beeksisu yookiin ittiin beekuu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyya, aappiin kun jechuudha bilbiluma keessan check ittiin godhuuf jechuudha. Yoo bilbilli keessan bakka tokko isin jalaa rakkate, alaatul aappii kana fayyadamtanii rakkoo bilbila keessanii san eessa akka tahe beekuu dandeessanii, aappiin kun alaatul isiniif hima jechuudha. Rakkuma fedhee waa ta'u jechuudha. Bilbilli tokko, bilbilumsi keessan rakkoo tokko isin jalaa godhannaa jechuudha. Aappii kana fayyadamuudhaan rakkoo bilbila keessanii hunda furachuu dandeessanii, akkasuma beekuullee dandeessanii, aappii ajaa'ibaati. Egaa amma gabaabummaan haala itti fayyadama aappiitti isin dabarsa. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all kan jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, liinkii aappii kanarraa bakka irraa itti download godhatan yookiin bakka irraa itti gadi buufatan description box viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jechuudha. Qastii kanarratti yoo click gootan liinkii asii argattu. Liinkii asii argatu kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattootan kiyyaa, achi booda haala kanaan weebsaayitii kanarra isin fide jechuudha. Achi booda suuta asirra gadi ni deemtu. Asirra suuta gad deemtu jechuudha. Suutumaan gad deemtaniituma jechuudha. Gad deemtaniituma asirratti kunoo as tuqaa download godhaa kaja'u yookiin download kaja'u kana click gootan. Hayyee daawwattootan kiyyaa, kunoo aappiin kunoo isa kana jechuudha. Kanaan buufadhee kan qabaa, buusuun irraa eegamu isin ni buufattan jechuudha. Yeroo buufatan open ta'ee click gootu. Achi booda aappiin haala kanaan isiniif banuu eegala jechuudha. Egaa daawwattootan kiyya, akkuma asirratti isiniin jechuudha, aappii kana fayyadamtanii jechuudha rakkoo bilbila keessanii tokko tokkoon isiniif himaa beekuu dandeessan jechuudha. Bilbilli keessan eessa akka rakkate, rakkinni eessa akka jiru, waan hunda waa'ee bilbila keessanii aappii kana fayyadamtanii beekuu dandeessan jechuudha. Waan hunda, siistamoota hunda jechuudha. Siistamoota hunda asirraa argattu jechuudha. Waan bilbila keessan keessa jiru, siistama bilbila keessan dalasiisaa jiru hunda as keessaa kan argachuu dandeessan. Isinii galee? Siistamoota hunda inni argattu jechuudha. Aappii kana jechuun yaani makaanika jawwaala keessanii kan tahe jechuu ni danda'ama jechuudha. Aappii yaani siistama jawwaala keessanii, waa'ee jawwaala keessanii wal qabatu, siistama jawwaalli keessan ittiin dalagu, siistama rakkoo isin duraa godhatee jiru hunda kan isiniif himudha jechuudha. Addaan baasee jechuudha, isinii galee. Asirratti siistamoota hunda argachuu dandeessu, waa'ee jawwaala keessanii kan wal qabatu, waa'ee battaariyaa bilbila keessanillee yoo rakkinni jiraate, akkasuma rakkina neetwoorkii keessanillee hubachuu dandeessan jechuudha, hangam akka tahe waan hunda. Ammallee appilikeeshinii kaameraa keessanillee hubachuu dandeessan jechuudha. Kaameraan keessan rakkin isaa yoo rakkinni tokkollee qabaate, waa'ee kaameraa keessanillee tokko tokkoon asirraa hubachuu dandeessan jechuudha. Tafaasiila bilbila keessanii hunda asirraa ni argattu jechuudha. Waa hedduutu as keessa jira. Alaatul aappii kana fayyadamtanii makaanika jawwaala keessanii ta'uu dandeessan jechuudha. Aappiin kun makaanika jawwaalaa waan ta'eef, waa'ee jawwaala keessanii hunda agartee, waa'ee jawwaala keessanii wal qabatu, siistamoota hunda jawwaala keessarra jiru as keessatti jira jechuudha. Rakkinni tokko jiraannaan asirratti isiniif adda baasee himaa jechuudha, aappii kana fayyadamtanii. Rakkina bilbila keessanii, bilbila keessan rakkoo qabaate hunda isinitti himuu danda'a jechuudha. Isin galuu jiraame? Egaa daawwattoota kiyyaa, isin gala jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya irraadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka irraadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti na galti deebinutti waan na hordoftaniif galatooma.